Mee sirbaa Aadam Haaruun fudhadhu. Hayyee. Mee tokkorraa nu jedhi. Ya goota gameessa hayyuu nama har'aa borullee abdiin koosuma karoorroo jibbeef loluuf haquma jabaadhu lolii mirgi keetuma kan boo kan bahaa dhiyaa wal keessa yaana kan booroo kibbaa wal keessa yaana wal shakkii qabnaa yoom wal barannaa as koo jaala koo waluu barannaa dirqama seenaa walirraa qabna. Hayyee. Wal shakkii qabnaa yoom wal barannaan san maali? Liqii reefuu sani. Waan teenya hin tahin ta nuti fuunee Dhufee akka- nu dhootee nu galaafatte sani. Akka wal shakkii nu godhe. Akka wal shakkii. Nutti dhufe. Ee Gaaddisa Abdullaahi fudhadhu. Waan Gaaddisa Abdullaahi. Eh. Tummaa warra kana eessa turte? Akka Bara bara sirna wadaa'ii qoomaa kana Wadaa'ii qoomati kun egaa. ee gaafa namaa wanbadee jedhan san Oromoon wanbadee mee waatu nu duraa bade jennee waan nuti waan nu duraa bade barbaaddataa baane. Haga eessatti? Oromoo keessan ture bara 2000 bara 2005n karaa biyya Carar deeme. Carar maaliin? Carar jechuun karaa warra adii jechuudha afaan Oromootti. Carar jechuun warra adiif maqaa kenname? Ee akka warra sirna. Moo callamatu jedhaan? Lakki callaa odoo hin ta'ini sirni gadaadhaa heera hedduu if keessaa qaba. Baqataas isaan tutumeen jee bar yuunaatineeshiin jantana gartee warra nama fudhatu kana addunyaarra hin jiru gaafa Oromoon tumte san jarri ifiifuu wal fixaa jira. Sun kitaabaa fi hisaabaa jira. Amma kuni warar jechuun nama gurraacha. Marar jechuun diimaa. Carar jechuun adii. Kuyyo baqatee namoonni bifa akkanaa qabu nu dhufe hundaa'uu odo'a bifaafne qalamaan addan baafne ni simannaa baqataa kana jetteet heera baqataa keessa jira kun jechuudha. Oromoo akkasitti tumatee lafa kaa'e. Anis saniin hin yaamaa jechuudha. Saani looniitu hogguu maqaan yaaman gurra dhaabaami. Duruma Oromoon akkana jedhee waama. Akkas jedhee yaama. Warar maaliif carar jettee? Warar gurraacha. Marar diimaa. Diimaa. Carar adii. Warri kun yoo biyya isaaniitii rakkoon irra geessee ka baqatanii biyya teenya dhufan taate addan baafnuu jedhan. Oromoon Akka sirna- namaatti simanneeti qubsiifnaa jedhan. Siitiziin hin kennituuf bara Oromoon bara shan dabarraan lammummaa kennitiifi. Namni baqatee hogguutti dhufe. Duruma qabdii. Dur qabdi Maqaan jechuudha. kunillee wanni Oromoo keessa jira jechuudha. Waan Oromoo keessa jira. Heerri Oromoo torban reefu si hime san afur Oromoon ifiif itti bulti. Sadii hariiroo gara biraatti bulti. Sadeen hariiroo gara biraa saniin si hime. Tokkoffaan heera Rabbiiti. Lammaffaan heera samiiti. Sadaffaan heera dachiiti. Waan dachii tana gubbaa jiru waan lubbuu qabaa mukaa waa hunda dabalatee ta lubbuu hin qabne waan nuti laallee ijaan hin agarre ta qaban hin xiinne ta muran hin dhiiyne hundaaf Oromoon heera qabdi hanga dhakaa ga'utti. Heerri isaa boqonnuma saniin lafa taa'a. Yoo sirna gadaa deebinee sirni gadaa dachii Oromoo tanarratti Oromiyaa fi Oromoo jiddu deebi'e gaafa Afrikaatii miti addunyaa tanaafuu heera takkaan arkinii asii tiistutu wayii jetti. Haroo laga yaabata hamaarri waraabbata willeetti qadaaddata willeen katabaa qabdi sunuu ajabaa rabbii jedhan. Ijoollee keessa jabeeffachuuf. Si galee? Tanaaf sirna gadaa hin badu joo mataama ijoollee keessaa fi dubartii fi dikee keessa dhiifannee wanni jedhaniif. Dubartiin hogguu intala baaftu hayoomeetoo bariitee gargaarii galloo jedhaniiti helleen baasan. Hayoomeetoo jaartii Oromtichaa haadha Booranaa Bareentooti. Bariiteen haadha shanan Bareentumaati. Wanni Oromoo tanaanii akkanatti argaa dhageettiin walitti dabarsaadha. Oromoon sirna gadaa osoo hin alagaan dhabamsiisuu hin dandeenye har'aas gahe. Kanaaf Rabbiif galannee haa ga'u. Jaarsi umriin ture san wanni jiru.